danda'u qeerroodha jechuudha. Qeerroo keenya hammas taanaanii wanti godhamuu qabu dirqama mootummaa kana qokkee qabuudhaan mallee taana akka kootti. Maaliif wanti Jawaar Mohaammed keessa jiru kun baay'ee ulfaataadha. Mootummaan kun yookaan manni murtii naafteenyaa kun shira irratti deemaa jiru. Erga inni dhukkubsatee erga dhukkubni keessa isaatti jabaatee akka yoo ka'ee dhumarra mana hakimii geessanuu sobanii jarri kun erga dhukkubni itti cimee erga Jawaar Mohaammed keessa isaatti dhukkubni jabaatee qoricha akka hin arganne gochaa jiru sa'aatii kanatti. Garuu yoo jarri booddee mana hakimii geessanu waan keessa tureef waan dhukkubni kun irra turee fi qorichi yeroo argatullee irraa dandamachuu dhiisuu danda'a. Yeroo sanatti immoo nuti mana hakimii geessineerra nuti yaalchifneerra jechuun jaraa hin oolu. Sobanii booddeen wajjin bo'uun jaraallee hin oolu. Kanaaniyyuu anka kootti wanti jechuu barbaade dhukkubni Jawaar Mohaammed kun haala salphaatti ilaalamaa jira. Jarri kunillee mootummaan kunillee namoonni Oromoodha ofiin jechaan sabboonaa ofiin jecha aangoorra jiran kunillee qoosaa jiranii baay'ee. Hundi keenya muunii beekna qubanii qabna. Namni kamtiyyuu kan dararamaa jiru kan du'aa jiru namni kam kan cinqee argaa jiru Oromummaadhumaaf. Jawaar Mohaammed badii hin qabu. Badiin isaa waan Oromoo ta'eef badiin isaa waan Islaamaa ta'e malee wanti biraa hin jiru. Kanaafiyyuu namni tarii taa'ee ka'ee mootummaa kanatiyyuu Jawaar Mohaammed bilisa baasaa yookaan mana murtii kanatti bilisa baasaa yookaan naafteenyaatu Jawaar Mohaammed sagalee taa yoo jennee teenya ta'e falli hin jiru kuni soba. Ammas taanaan boris taanaa har'as taanaa haga yoomittillee haga dhumaattillee wanti godhamuu qabu. Qeerroon keenya biyya keessa Jawaar Mohaammed lubbuu isaa bilisa baasuudhaaf wanti qabsoon kun illee itti fufuu qaba. Lubbuun Jawaar Mohaammed jarri kun itti qoosaa jiru. Qoosaan jara kanaa haalli jarri itti jiran illee Oromoo madaalaa jiru. Jalqabbiin Oromoo madaalli jaraatti fide kuni gaafa Jawaar Mohaammed security Jawaar Mohaammed bukkeedha Ariyaanii yookaan biraa akka deeman godhan sanarraa kaasee jarri kun madaalliirra jiru. Maal Oromoon maal tun tuffiidha. Tuffii uummata Oromoo qabanu. Oromoon saba guddaadha. Tuffii uummata keenyaaf qabanudha. Kanaafiyyuu tamirimee haala Jawaar Mohaammed keessa jiru kana waa'ee dhukkubaatiin wal qabatee hidhamtoota kanaan wal qabatee mee maal jetta? Ayyee galatoomii gaafii bareedaa na gaafattee haalli Jawaar Mohaammed keessa jiru nu hundatti dhukkuba ta'ee jira. Oromoo qulqulluun har'allee Jawaarii wajjiniin Jawaar qaamaan dhukkubsataa jira. Nuti immoo qalbiif qaamaan dhukkubsataa jirra Jawaariin duukaa. Akkuma jedhamu mootummaa kanarraa waa tokko hin eeggannu. Mootummaan nu tuffatee jira. Uummata Oromoo walumaa galatti tuffatee jira. Uummata Oromoo miliyoona 50 yookaan 70 ta'an tuffatee jira. Maalla godhaniidhaaf tuffatee jira beektaa. Jawaar Mohammediif immoo jechuudha. Jawaar Mohaammed rabbii gaditti uummata Oromoo qaba. Uummata Oromoo abdadheetan biyya kootti deebi'ee du'us jiraadhus uummata Oromoo keessatti uummata Oromooti abbaan koo jedhee biyyatti gale waan ta'eef mootummaa kanarraa mootummaan akkuma ammayyuu jettu Jawaar Mohaammed summii nyaachisuu danda'a. Kun yaalii isaati yaalii nafxeenyaati yeroo baay'ee akka Jawaar du'uuf akka Jawaar dhukkubsatu akka Jawaar hidhamu kan barbaadan nafxeenyaadha. Kana waan ta'eef inni jechuudha waan yaade argatee jira amma jechuudha. Amma hin dhukkubsate garuu jedhamu mana yaalaallee hin geessine yaalii gahaallee hin kenninee fi dhukkuba booda koronaatu qabe yookaan yaalleerra waan akkasii sobanne akkuma du'aa caaluu irratti illee sobee fidee waan hin fakkaanne shaneetu rukuttee shaneet akkas gootee jedhee akkuma dubbate sana akkas gochuuf ta'aa jira. Garuu qeerroon biyya keessaa immoo rabbii gaditti uummata Oromoon abdadhee waan jedheef inni jechuudha. Qeerroon biyya keessaa har'as boris taanaan hanga nama tokkotti galanutti haadhumanu dhumaa har'a geenye silas rabbiif jecha har'a geenye malee akka namaatiif akka nafxeenyaatiif har'a hin geenye. Maaliif utuu qeerroon kun ilaalanu taa'ee Jawaar du'uu isaarra nama akka Jawaar dhabuurra bahanii haadhumanu jedhanullee hamma danda'amin qeerroo biyya keessaa kana bira dhaabbanne nama akka Jawaar hin argannu. Nama akka Jawaar yoomiyyuu nuuf dhalatas jennee si yaannu dhalatees jiras jennee yaannu waan ta'eef jarrillee kana beekaniif Oromoo onnee madeessuudhaaf qalbii dhukkubsuudhaaf kana godhaa jiran waan ta'eef Oromoon Jawaariin duuba hafee akka jiraatu hin barbaadu. Ani mataa koorraa ka'ee sa'aatii ammaa kanatti utuun biyya jiraadhee akka Jawaar yookaan gadi bahee hidhamu yookaan akka Hacaaluutti illee du'eetu ruuhii koo dhabe anumti bakka koo kanatti natti tola ture akkasitti dhukkubsataa jiraachuurra akkasitti Oromoo ilaalaa akkasitti Jawaar ilaalaa jiraachuurra Jawaar nu abdatee biyya gale waan ta'eef
Jawaar rabbii gaditti abbaan koo haati koo uummata Oromootii jedhee nu abdatee baasaboora isaallee abdachuu dhiisee jireenya gaarii utuu jiraatu dhiisee biyyatti gale nuuf jedhee jechuudha. Har'a immoo mootummaan nafxeenyaa yookaan Abiyoot Kaasee kan jedhamu kuni baay'ee nutti taphatee jira. Jawaar irratti baay'ee qoosee jira. Jawaar jechuun nuuf qaaliidha. Nuuf ija keenya, nuuf gurra keenya, nuuf abbaa keenya. Abbaa qeerroo gaafa jedhamu waan qalbii miti. Abbaa Oromooti Jawaar jechuudha. Rabbiin umurii isaa nuuf dheeressu, Rabbi bira nuuf jiraatu jenna malee waan jennu hin qabnu. Qeerroon itti jabaachuu qaba. Nuti illee uummanni diyaasporaa waan nurraa barbaachisu, waan nurraa eegamuun jara cinaa dhaabbannee Jawaariin kana gadi baafachuu qabna. Hamma Jawaar mana sanaa gadi ba'utti balleessa kamiyyuu haa qabaatu iyyuu gada ba'u. Jawaar amma inni gadi ba'utti qeerroon mootummaa kana funyaan qabu, hudha qabu qaba. Maaliif Jawaar waa tokko hin balleessine? Waan Oromoo ta'e qofaa fi kan inni akkanatti dararamaa jiru. Hidhame erga hidhame immoo dhukkubsate maaliif yaalan arganne? Maaliif haadha manaa isaatiin ilmoo tokkittii qabu wajjin wallaa agarsiisa? Maaliif irratti qoosa namichi? Maal isa godhe? Jawaariin kana mootummaa kana Jawaar waan godhe hin qabu. Teessoo jalatti eegaa ture. Marcuma jalatti eegaa ture. Akka qeerroon isatti ol hin kaane. Hadhaa miti silaa kan namni qeerroon namicha Abiyoot jedhamu kana ka'ee hiriirratti beekan inni silaa irraa achirraa buusu har'an turre. Sababii Jawaariif rabbiif achi ga'e namichi kun. Jawaartu marcuma jalatti qabaa ture. Mootummaa kana nuti raddaatiidha jedhe. Inni nuuf yoo shufeerii ta'e nuti raddaatii taanee jala deemna jedhe. Wanti inni itti balleesse tokko hin jiru. Marcuma jalatti eeguu yoo ta'e malee. Harka isaa itti garagalee harkarraa nyaate jechuudha Abiyoot. Waan kana ta'eef Oromoon durillee akkasumatti nafxeenyaa ofirraa gaggeesse akkasumatti wayyaanee ofirraa galche waan ta'eef hanga Abiyootiin kana ofirraa gaggeessutti hanga Jawaariin gadi baafannutti itti mudduu qabaa nullee jaraa wajjin jirra jechuun barbaada hanga mokootiin. Tolli Tamrii galatoomis jecha yaada gaarii kaastee jirta. Sirriidha akkanumaan wal qabatee Oromiyaa yookiin Oromoo kan jedhamu kun qeerroo qofaa. Jawaar Mohammad kan qabsaa ture qeerroo qofaa fi meerri abbootiin gadaa, meerri abbaan qabeenyaa, meerri abbootiin amantaa, meerri haati siinqee. Maaliif lubbuu Jawaar bilisummaa booddeetti dhufna? Maaliif lubbuu Jawaar Mohammad kan qabsaa ture Jawaar Mohammad nama amantaan qoodee, kutaan qoodee, lagaan qoodee, gandaan qoodee, biyyaan qoodee miti Oromoof qabsaa'e. Maal saa kanatti qeerroo gadi baa karaa duuchaa qeerroo sana godha gaafa jedhamu qeerroon keenya sababii Jawaar Mohammad amaanaa Jawaar Mohammad waan qabaniif qeerroon har'allee taanaan qeerroon Oromiyaa keessaas qeerroon bakka hunda jiraattu amaanaa Jawaar Mohammad nyaanne du'aa jiru lubbuun qabsaan hin kufaa qabsoon itti fufaa haa ta'u garuu meerre maal jarreen kun eessa jiru maal Oromoon yoo gaafa namoonni intalatti ba'aa turan tokko Finfinneetti illee argee yoo agarteef ni beekta. Uummanni Oromoo kan lakkaa'amu biliyoona 60. Uummanni Oromoo biyya keessa kan jiraatu xiqqaaf guddaan qeerroo qofa miti. Uummanni Oromoo kan qabsaa Jawaar qeerroo qofa miti. Gaafa Irreechaa uummanni Oromoo Finfinnee bakka iddiin busantu dhaabamee jira. Maal akkuma jaras akkuma bara sana baruma gammachuu wajjin turre bara gammachuu wajjin caffarree wajjin dhiichisnee dabarsine sana har'a lubbuu Jawaar Mohammad abbootiin qabeenyaa abbootiin amantii abbaan gadaa haati siinqee of booda qeerroo buusanii ofii jaraatti dura bu'anii osoo hiriira nagaa ba'anii mootummaan kun uummata amma hunda fixee ajjeesee fixaa waraanni mootummaa kana yoo maaliyyuu ta'e qeerroon waan xiqqaatee qeerroon waan lakkoofsaan gadi baa jira qeerroon maaliif biyya hundaallee gadi baallee hin jiranu haa ta'u malee bakka qeerroon bayetti waan qeerroon xinnoo ta'eedhaa fi waraanni kun jarallee dha'uudhaaf itti salphata. Maaliif ijoollee kun lakkoofsa waan ta'aniidhaaf inni kaan biyyarraa ba'aa jira. Garuu osoo waliigalteedhaan lubbuu Jawaar Mohammad baasuudhaaf jarreen kun eessa jiru? Mee Jawaar Mohammad wanta feetan godhaa wanta feetan jedhaa garuu Jawaar Mohammad isinirraa haqqii hin qabu. Jawaar Mohammad isiniif hin qabsoofne isin eessa jirtu? Warreen kaleessa wajjin turtan, warreen kaleessa Jawaar faana dhiichisaa turtan. Warreen gaafa gammachuu Jawaar faana turtan jarreen kun meessa jiru har'a maaliif ajjirreen jedhanu namumti kam namni Oromoo ta'ee jiraate mee namumti Oromoo ta'ee haga har'aa Jawaar faana jira jechaa turanii mee har'a eessa jiru maal qeerroon akkamitti qeerroo qofa gadi ba'aa jira sa'aatii kanatti qeerroo qofa kara fedheen iyyuu haa ta'u kan dhumaa jirullee qeerroo qofa qeerroo gadi ba'aa jira maaliif kun barbaachise maal osoo uummanni kun gadi ba'ee qeerroof qaree of booddee buusee jarri kun dura bu'anii irra nagaallee afaama nagaadhaan irra nagaa baani qeerroon keenya biyya keessaa yeroo irra baanus ta'e
mormii jaraallee gaafa dhageessisan qeerroon keenya hidhannoo hin qabanu qeerroon keenya harka duwwaa gadi ba'u garuu mootummaan kun osoo qeerroon keenya harka duwwaa jiru eenyuyyuu ni beeka qeerroon Oromoo hidhannoo hin qabu qeerroon Oromoo harka duwwaa gadi ba'aa sagalee isaa dhageessifata garuu kana eenyuyyuu ni beeka osoo kana beekanu uummata Oromoo fixuudhaaf uummata Oromoo dhabamsiisuudhaaf sabboonaa waan jedhame akkuma namichi Shimallis suni haasa'e Shimallis maal jedhe sabboonaadha warra ofiin jedhu kana arrallee taanaa yoo militaa itti xiyyeeffannaa jedhe ajjeesaa jiru akka jedhan gochaa jiru garuu an kan na dhibee kan gaafinetti ta'e maal Jawaar Mohammad isinirraa haqa hin qabu kaleessa paartii dhufe kana paartii biltsiginnaa paartii dheenya dhufe kana maal paartii kana deeggaruun mootummaa haa deeggaruun haqa Jawaar Mohammad dabsuu isin geessisa dhiiroo Jawaar Mohammad kan qabsaa'aa ture uummata Oromoo maraaf garuu isin wanta feetan godhaa paartii kana deeggaraa garuu Jawaar Mohammad isinirraa haqa hin qabu amma dhugaa dabee jira dhugaa awwaalamaa jira dhugaa dabsanii jiru lubbuun Jawaar Mohammad lubbuu Oromoo biliyoona 60 Jawaar miti kan hidhame Oromoo hidhamee jira mal Jawaar qofa miti ammas taanaan boris taanaan jarreen kun seenaanis heeraanis itti gaafatama jalaa hin baatani isin gaafata dhaloonni kun dhaloonni ijoolleen gadda gadi ba'anii falmiidhaaf gadi ba'anii ijoolleen du'ani ijoollee waggaa 15 16 waggaa 5 kan akkasii wareegamaa jira warri kaleessa Jawaar faana jirra jettanii yeroo Jawaar mana hidhaa hin galle yeroo Jawaar ture biyya keessa isa faana dhiccisaa turtanii matti keessan of beektu maal arra yoo maaliyyuu ta'e yoo akka feetan taatan yoo paartii feetan deeggartan yoo mootummaa hallee deeggartan Jawaar Mohammad isinirraa haqa hin qabu Jawaar Mohammad isinirraa haqa hin qabu maaliif seenaa nyaattu maaliif imaanaa nyaattu maaliif seenaa balleessitu kanaaf iyyuu jarreen kun harrallee taanaan borollee taanaan qeerroo faana dhaabadha qeerroo faana hiriiraa qeerroo waan jettan sin booddee deemee waan barbaade ni godha har'as taanaan boris taanaan jarreen kun qeerroo keenya faana hiriiraa adaraa keessa dabalata poolisii Oromiyaa poolistoonni Oromiyaa nu keessaa baatanii haadhayyeessaa biraa baatanii keessaafuu poolisiin Oromiyaa obboleettii kee obboleessa kee haadha kee itti deebite yeroo ajjeestu yeroo itti tokkostu maal si godhee falmatu namni kamuu kan du'aa jiruuf ummanni Oromoo waan haqa qabuuf ummanni Oromoo waan dhugaa qabuuf ummanni Oromoo waggaa 150 garboonfata kana keessatti garbaa'ee jiraatullee ummanni Oromoo hin jilbeenfanne aarsaa barbaachise kafalee fi as ga'ee jira ummanni Oromoo kana nu miti ormi ragaa nuu ba'a nuti gootummaan keenya nuti harka duwwaa gadi baanee kan falmanu lafa keenyarratti maaliif dhaamna ummanni Oromoo maaliif du'a Jawaar Mohammad gaaffiin isaanii guddaan ummanni Oromoo gaaffiin isaanii guddaan Oromoo maaliif du'a Oromoo maaliif wareegama Oromoo maaliif aarsaa hin barbaachifne kaffala Oromoo maaliif hidhama keenyarratti maaliif gudeedamna keetu maaliif dhaamna qabeenya keenyarratti maali nuti nanne ganda nama kun gaaffiin Jawaar Mohammad bara dheeraa ture har'allee gaaffii Jawaar Mohammad deebisuudhaan duratti gaaffii Oromoo deebisuudhaan duratti mootummaan kun ummata Oromoo fixuudhaaf qabsoofatee jira kanaaf iyyuu mee asirratti ammas dabalataan warreen kanaan maal jettamee tamri Gaaffii bareedaadha kunillee akkuma ummati jettu abbaan amantaa hundumti jiraatu qoosanii jiran waa'ee Jawaar Mohammad kanarratti. Jawaar Mohammad tokkoffaa kan inni qabsaa'e amantiidhaaf miti Oromoodhuma saba bal'aadhaaf qabsaa'e Oromoo saba bal'aadhaaf miidhamaa jira malee ofii isaatii amantiif miti. Gama amantiitiin soo dhagne sheekatu du'aa jira qeessatu du'aa jira. Ilaallataan jiran sabiyyii du'aa jira manguddoo du'aa jira dargaggoo du'aa jira waan jarri calluma jedhaniif rabbii sana haa dhibu rabbitu beekaa nu waa tokko hin beeknu garuu dirqama lammummaa dirqama oromummaa haa baatanu jedhanillee gama kootiin qeeqa gidduu kana kadirumti kunillee dubbatee ture nama tokko maqaa kaasee dubbatee ture innillee waan Oromoo jaallatuuf waan Jawaar Mohammad jaallatuuf waan jarri sunillee Oromoo ta'aniif jara komate malee dhimma biraatiif jara kanan komanne maqaa kaasee jechuudha nama tokko maqaa kaasee Jawaariif haa birmannu maaliif Jawaariin hin birmattanu ebeluu gaafa inni jedhu itti dallananii isarratti illee duulaa turan Oromoon keenya rakkinni isaa kana waliif hin galamu Jawaariif jecha namni fedhe gara amantaatiinis ta'e gara kamiin illee ta'e jechuudha hundinuyyuu ka'ee dubbachuu qaba Jawaar nama tokko qofaaf hin qabsoomne hunda keenyaaf qabsaa'e bicuuf guddaa utuu hin jedhin sheekatu hin jedhin qeessatu hin jedhin
hundumaaf qabsaa'aa ture waan ta'eef hundinuyyuu sagalee ta'uufii qaba. Nama akka Jawaar kana hin argannu anamma sirra deebi'ee kanan jedhu. Mootummaan kun Jawaar waa itti balleessee miti kan inni akkana godhaa jiru. Waan inni Jawaar Oromoo ta'e qofaa fi waan ofii isaatii mootummachi nafteenyaa ta'eef waan nafteenyaan jette hundatti zaazii nafteenyaan isaa ajajje hunda isaa gaafii nafteenyaan gaafatte hunda isaa guutee fi Oromoolee akkasitti miidhuutti jira. Lubbuu qaalii lubbuu Oromootu darbuu jira. Maaliif ta'anii nu dhaggeeffatani? Abbaa gadaas ta'e abbaan fedhe kanarratti as ba'ee dubbachuu qaba. Sagalee ummata biyya keessaa warra gurguddaa xiinxaloota siyaasaa jedhaman, hayyoota jedhaman, ustaazota jedhaman, sheekota jedhaman, qeesota jedhaman dhaga'an jiru waa'ee Jawaar Mohaammed kanarratti. Qeerroon harka duwwaa jirti hidhattee jirtu dhugaa jette. Isa hidhatee jiru hiiksiseera. Harka duwwaa jaraa gadi ba'anii dhumaa jirani. Maaliif kanarratti bahamee hin dubbatamne? Karaa seeraatiinis ta'e karaa humnaatiinis ta'e maaliif hin dhumne? Maaliif qeerroo duukan baane? Anillee komiin qaba jararraa gama kootiin. Hundinuu bahee waa'ee Jawaar kanarratti waa'ee hayyoota keenya mana hidhaa keessatti dararamaa jiranu kanarratti as bahuu qabani. Bahanii dhumuu qabani wajjiniin. Oromoon dhumaa hadha gahe maal bona gabrummaan bifa jijjiirratee nutti deebi'a. Inna lanaa immoo kan darbe kan bara dhagahaa turre kan itti guddannee caalee jira. Waan ta'eef hundinuu namni tokko mana keessatti hafuu hin qabu. Bahamee hidhama. Kun akka godina Jimmaatti basaastuutu baay'eedha. Akkuma isin beektan namni ganda namicha kanaatti dhalate gara caalu basaastuudha. Qabanii ilma abbaa baluutu yoo abiyyiin deeggaru. Ilma ebeluu abiyyiin deeggaru akkas ta'aa jira jennaan maatii isaa dhaqanii manatti qabanii hidhaa jiranii. Maatii isaa qabanii garafaa jiranii. Naannoo an keessatti dhaladhe keessatti gandan keessatti dhaladhe keessatti mucaan abbaa baluu abiyyiin deeggaru Jawaarii fi deeggara yoo jedhame dhaqanii isa qabanii hidhanii kaa'anii haati isaatu mana baaburaatii galtuutu hobcoodhaa galtuu qabanii hidhaa jiranii. Otoo isin qoraan lagaa dhayite baddaa dhayite bishaan fudhattee galtuu qabanii mana hidhaatti haraa jiranii. Akka itti dubbannu dhabnee jirra. Kanaafuu jechuudha haa hidhamanu haa du'anu. Oromoon miliyoonni 50 hin dhumu waraana abiyyii kanaan dhugaa jette. Hundinuu gadi ba'eetti dhumuu qaba. Jawaarii du'uu taa'amee ilaalamuu qabu. Yaa jarana dhiiga hacaaluu lubbuu hacaaluu qaalii itti dhabnee kaane gadda hacaaluu illee tun dabarfatin jarri kun illee qabamanii hidhaman jechuudha. Namichi kun hadhaa miti jammaruun isaa aggaammii Jawaarii irratti akkuma waliinuu beeknu mijaa ofii dide malee nan ajjeesa jedhee qaata nama sitti ergee jennaan mijachuu ofii didee achi booda immoo hacaaluu ajjeesee itti fayyadamee siyaasa kanatti fayyadamee geessee jara hidhe jechuudha. Oromoon maaliif kana wallaale? Maaliif kana wallaale namichi kun nuuf dhiigaan jiru yoo nu fixuu ta'e malee yoo duddubbatti deebisee qabsoo keenya duddubbatti deebisee hallayyaatti geessee naquu ta'e malee wanti nu godhaaru hin jiru. Abbaa amantaas ta'e abbaa fedhes ta'e sa'aatii kana yoo gadi hin bahin namuma qabna jenneetumayyuu itti yaannu rabbumaan qabna. Qeerroo keenya duuka rabbiin jiraatu qeerroo keenya duuka hamma dandeenye hin dhaabbannaa nutis waan nurraa barbaachisu biyya jiraannee gadi baanee hin duunu gadi baanee hin hidhamnu gubanneerra nuti jechuudha gama keenyaan. Kana jechuudhaan illee dhaamsi kan koo. Okay Tamri galatoomisiin jecha ammallee dabalataan yaadan qabu as biratti Jawaar Mohaammed gaafa biyya laa jirus gaafa biyya keessa jiru kan inni qabsaa ture uummata Oromootiif. Har'a garuu uummata Oromootu deebi'ee warra kaleessa Jawaar faana ture. Warra kaleessa anayyuudha ani beekaadha jedhee warra kaleessa Jawaar Mohaammed ofitti qabee warra dhaaba uummata keessaafuu ani qabsaadha ani jabaadha jedhee har'a Jawaar Mohaammed gatee paartii biraa fudhatee jira. Jawaar Mohaammed yoo kara fedheeniyyuu paartii fedhe namni barbaade deeggaru. Garuu Jawaar Mohaammed maaliif dabsu dhugaa isaa? Maaliif awwaalu haqa isaa? Sa'a kanatti Jawaar bilisummaa kana kan argatu kan fudhatu Jawaar qofaa uummata Oromoo qeerroo qofaa osoo bilisummaan ife kan itti fayyadamu poolisii Oromiyaatii jalqaba. Har'a warreen paartiin taajila fiddee gaafa mootummaan kun aangoorraa bu'e har'a jarreen kun mee eessa dhaquuf jiru? Har'a uummanni kun nuti wal beeda dhaloota qubee kana soba darbu jechuun hin jiru. Nuti hin sobamnu. Jarreen kun mootummaan kamtiyyuu aangoo hin qabata. Qabatee wanta barbaade yakka barbaade raawwatee aangoo ni gadhiisa. Garuu gaafa mootummaan kun aangoorraa bu'e jarreen kun mee eessa dhaquuf jiru? Seeraanis itti gaafa ilaa hin baane. Kanaaf ammatu as deebi'anii lubbuu Jawaar Mohaammed keessaafuu warreen biyya keessa ta'anii Jawaar faana duraan turan wajjin iccisaa turan mee har'a gadi baanii asirraa jedhan namni kamtiyyuu waan fedhe gochuu danda'a. Garuu Jawaar Mohaammed uummata Oromoo xiqqaadha hamma guddaa osoo xiqqaadha guddaadha hin jedhin Jawaar Mohaammed hundaafiyyuu qabsaa'ee dhaabbatee
Oromoon maaliif rakkata? Oromoon maaliif godaana? Oromoon maaliif dhaama? Jedhee akkasittiin Jawaar Mohaammed qabsaa ture. Mootummaa kana, mootummaa nafxanyaa yookiin mootummaa Minilik lammaffaa kana kan dhaqee isa maasaraa gashee uummata Oromooti. Qeerroo meeqa itti gabbarre? Kana eenyuyyuu beeka? Qeerroo meeqa itti gabbarre? Qeerroo meeqa itti dhabnee Oromoo itti dhabnee isa maasaraa gashini. Garuu haa ta'u malee har'a galanni uummata Oromoo kanaan deebi'aa jira. Uummanni Oromoo harcaa jira. Uummanni Oromoo dhumaa jira. Uummanni Oromoo kara garaagaraatiin uummanni Oromoo baay'ee harcaa jira. Garuu haa ta'u akkuma duuti jiru dhalachuun jira. Yoomiyyuu taanaan qabsoon uummata Oromoo boodatti hin deebi'u. Har'allee qeerroon keenya kan du'e awwaallachaa ammas gadi baatee kara wanta fedhe qeerroon keenya har'allee onnee cimaadhaan na biraa du'e jettee osoo boossee dhiisin har'allee qeerroon keenya onnee cimaadhaan gadi baatee falmachaa jirti. Har'as taanaan boris taanaan qabsaan ni kufaa qabsoon itti fufa. Yoomillee taanaan kaayyoon keenya karoorri keenya boodatti hin deebi'u. Maaliif uummata du'as taanaan ajjechaan kara malees taanaan hidhamuunis taanaan wanti garaagaraa uummata Oromoo irratti kan jammare har'a miti durumaa kaasee jira. Uummanni Oromoo itti beeka. Yoomillee taanaan uummanni Oromoo jilbeenfatu. Yoomillee bara wayyaanne uummanni bara wayyaanne keessa nama meeqa dhabnee jirra. Bara sana uummanni Oromoo jilbeenfanne waggaa 27 uummanni Oromoo jilbeenfanne. Mootummaa nafxanyaa mootummaa sirna kana keessatti uummanni Oromoo jilbeenfatu abadan. Maaliif dhaloonni itti guddatee jira. Hacaaluu nyaatanii har'allee Jawaar Mohaammed galaafachuudhaaf deemaa jiru. Kanammoo irraa himaa jira. Wanti jarri gochaa jiran kaleessa nama Jawaar Mohaammed kaleessa nama maneedhaati baase. Kaleessa yeroo namni hidhamee ture Jawaar Mohaammed sagalee taafii ture. Arras deebi'ee Jawaar Mohaammed sagalee ta'uu dhiisee dabaatti yaadaa jira. Jawaar Mohaammed osoo dooktarii qabu dooktarii kan isaanii dhiisanii kan biraatiin akka yaalamu gochaa jiru. Jarri kun shirri jaraa maalinni sobanii ofii jaraatiin marzii waraananii ajjeesanii nuti manaa kimii geessineerra. Nuti manaa kimii geessinee achitti yookaan dandamachuu dhabee du'e jechuudha. Kun shira jaraati. Mootummaan kamtiyyuu immoo nama isaan xiqqoo nama isaan falmaa jiru in ajjeesa. Maal Hacaaluun maaliif du'e? Gatii mootummaa kana falmuuf du'e mii? Gatii dhugaa irratti dhaabbatee uummanni Oromoo gaaffii isaan jedheef du'e. Har'allee taanaan jarreen kun Jawaar Mohaammed kara jarri ittiin ajjeesuudhaaf deeman waa baay'eetu jira. Tokko sobanii amma osoo dhuguma jarri kun osoo mootummaan biyya jiraate, osoo olaantummaa seeraa kabajamaa jiraate, olaantummaa seeraa kabajamaa hin jiru. Sulumayyuu uummanni Oromoo dhumaa jira. Irra caalaafuu osoo dhuguma seerri biyya keessa jiraate. Manni murtii Jawaar Mohaammed ayyamee jira. Manaa kimii akka dhaqu dooktarri akka ayyamee jira. Garuu mootummaan kun hin ayyamne Jawaar Mohammediif. Ganaa waraqata fidaa jechaa ni jiru. Nuti hin geenye waraqata jechaa ni jiru. Kuni maal inni qoosaadha. Tuffii uummata Oromooti. Kuni qoosaa uummata Oromoo uummanni Oromoo maal godha jechuudha. Maaliif Jawaar uummata Oromootiif qaaliidha. Jawaar ayyuu keenya, Jawaar beekaa keenya, Jawaar ija keenya, Jawaar hunda keenyaaf Jawaar Mohaammed ija keenya. Uummanni Oromoo kan ni beeka bareechi. Garuu mootummaan kun wanti ni gochaa jiru aangoon dheereffadhaa. Mucaa kana yookaan gurbaa kana ajjeeseetan ofii kootii aangoo irra taa'aa jedhee jira. Gaafas biyyatti sana babbadee biyyi sun babbaddi malee Jawaar Mohaammed waa ta'ee booddee biyyi sun Itoophiyaa wanti namuun jiraatti yoo ta'e kun abjuu keessan. Gaafas akka gandaatti illee akkanatti doofu jira malee wanta akkas jedhu hin jiru. Maaliif manni murtii erga ayyamee booddee osoo sirri biyya keessa jiraate Jawaar Mohaammed akka mana yaalaa dhaqu yookaan akka yaala argatu dooktarri ayyameefii jira. Garuu mootummaan kun didee jira. Maaliif akka kalsaatti yaalamuuf mootummaan kun kan Jawaar Mohaammed dhiisee dooktarii biraatiin akka yaalamuuf ayyameefii jira. Kun immoo hin barbaachisu. Maaliif kun nuuf haaraa miti. Mootummaan kamtiyyuu yoo fudhatte usumaa yoo Muusaa akkasitoo mana hidhaa ture sana keessatti wanta garaagaraatiin sobanii mana yaalaa tursanii summii kennanii fi galullee hin dandamanne lubbuun isaa dabarte. Ammas mootummaan kanumaaf jiraataa jira. Manaa kibiyyoo geessanis kan biraatti geessanii wanta barbaadan wanta fedhii jara irratti raawwatanii borii maal jechuudhaaf sobanii wajjin bo'uudhaaf akkuma Hacaaluu Hundeessaan wajjin bo'anii sobanii maal jedhan gadi ba'anii lubbuu qaalii dhabnee jirra. Een tajjeesi Hacaaluun tajjeese mootummaa kana tajjeese kun beekamaadha. Qumaar taphataa jiru dhiigaa Hacaaluutiin. Har'allee taanaan Jawaar Mohaammed akka gochuuf adeemaa jiru. Innaa kana fakkaatee mee ammas waa'ee Jawaar Mohaammed kanarratti mee isa dhumaa siifi kenna carraa kana mee maal jetta waa'ee yaala Jawaar Mohaammeediif waa'ee mootummaan kun qumaara taphataa jiru uummata Oromoo irratti mee maal jetta Tamri? Mootummaan kun jalqabuma Jawaariin kana akka itti argatu dhabe beektaa nu hundinuu waliin argineerra waliin beeknaa gaafanni eegduu Jawaar biraa kaasee Jawaariin kana ajjeesisiisuudhaaf yookaan wanta tokko irratti geessisuudhaaf yaalii godhee ture milkoofneef nu hundinuu ni beekna jechuudha kana. Amma immoo wanta godhu dhabee paaspoortii kee qayyarii galchii jennaan paaspoora isaallee dhaqee hin galchee
Achi booda yoo inni Jawaariin kana qabee hidhe yoo wanta tokko godhe qeerroon isan dhiisu hin beekaa. Jawaar irratti eenyuun lubbuu ofii dhaba. Namni dhiisu hin jiru. Maaliif Jawaartu dukkana keessaa fuudhee ifatti nu baase? Jawaartu Oromummaa keenya nu barsiise. Ani gama kootiin Jawaar irraan Oromummaa koo bare yoon jedhe waan inni ofitti qaanfadhu ofitti gadduu hin qabu jechuudha. Akkuma kootii Oromoon miliyoona 50 kan Oromummaan akkasitti akka itti bulamu, Oromummaan akka itti jiraatamu, mirga akka itti falmatamu kan barsiise Jawaari. Waan kana ta'eef jechuudha. Jawaaritti yoo bu'e namichi kuni yoo waan akkanaa rakkoo waan akkanaa uumee kanatti qabate sababa kana godhate yoo Jawaariin kana qabeen hine qeerroon isan dhiisu. Waan kana ta'eef gaafa sanallee ajjeesuudhaaf wanta tokko irratti gochuudhaaf waan badaa irratti raawwachuudhaaf yeroo jedhu hin mijoofnee fi hin milkoofnee fi hin hafe akkasitti qeerroon gadi bahanii Jawaariin hambifatan jechuudha. Rabbii wajjiniin. Waan kana ta'eef inni immoo maal godhee shira kanarratti xaxee hacee keenya nu jalaa galaafate lubbuu qaalii nu jalaa galaafatee hacee sanarratti calluma jedhee akka Jawaariin teenye hin beekaadhaaf Jawaariin achirratti ajjeesuun isaaf mijachuu dinnaan Jawaariin qabee hidhe jechuudha. Jawaariin qabee hidhee sababa godhate Finfinnee keessatti qabbaramu waan Jawaar jedheef qabee isa hidhe. Finfinnee keessatti Hacaaluun awwaalamuun fedhii uummata Oromoo hundaati. Kan Jawaar qofaa miti. Waan Jawaar kana jedheef sila Jawaar irratti xiyyeeffate hacee ajjeese waan ta'eef qabee Jawaariin kana hidhe. Yeroo hidhu hanga yoonaatiin walitti tuffii uummata Oromoo, uummanni Oromoo Jawaar maaliif hidhame badii maalii qaba jedhee gadi yaa'ee hanga hadhaatiin walitti hin dhumaa jira. Hin rukutamaa jira, hin reebamaa jira, hin hidhamaa jira. Lubbuu qaalii dhabaa jira hanga hadhaatiin walitti. Waan kana ta'eef jechuudha Jawaar na dhukkubaa gaafa jedhu immoo kun beekamaadha akiid marziidhuma nyaachisa namichi. Maaliif wanta baay'ee godhee namni jechuuf dide amma isaaf gaariidha eenyuun isaa argaaru. Rabbii isaa wajjiniin malee eenyu wajjin jira Jawaar. Waan kana ta'eef summii nyaachisee achi booda mana yaalaa geessine irrallee jedhee dhaqee marfee hin taane waraanee fi galaafachuu danda'a. Kanaaf inni qumaara taphataara malee Jawaariif wanta godhu tokko sin qabu hin yaala jennee sin yaannu. Jawaariin sichi nama godha jennee sin yaannu. Rabbumti nagaadhaan nuuf baasu. Qeerroo keenya wajjiniin jajjabaannee akka inni ruuhiidhumaan achi otoo wanta tokko hin ta'in akka gannuu ba'utti jajjabaannee falmachuu qabna. Qeerroon keenya biyya keessaas immoo humna rabbi jaraafata waan goonuuf hin qabnu amma dandeenyeen bira dhaabbannee akka jarrool hin deebineedha. Malee Jawaar kun nama miidhee miti kan inni ofiisaatii miidhamaaf. Nuuf jecha otuu jireenya gaarii jiraachuu danda'u kan inni dhufee biyyatti deebi'e. Dhaqee kadhatee namichi kun. Lammaatti amanee gale malee maa namicha nafteenyaa kana duraaniyyuu Jawaaritti hin amanne gaafa inni dhufee teessootti ol ba'us hundi keenya argaa jirra. Namichi kun hin ta'u oppiidiyoodha jedhaa himaa ture uummata Oromoo guutuudhaaf jechuudha. Achi boodatti fakkeessee jennaan immoo uummata Oromoo Muhammas namichuma kana duukaa hiriirraa filannoodhaan iyyuu booda filannee gadi buufna malee qawweedhaan hin buufnu hiriira irratti hin baanu jedhee uummata Oromoo akka biyyi deeggaru godhaa ture jechuudha. Lammaatti amaneeti kana hundayyuu. Namichi kun addaa miti lammaa nu jalaa fuudhee kunu hamma immoo lammaallee dhumisumayyuu ganee of biraa baasee Oromoo silaa sagalee namaa ta'u hundasaa hojiirraa baasee kantiibaallee kunoo baasee hunda namaayyuu baasee jechuudha. Maaltu nu dubbata rabbiin malee. Kanaaf jennaan rabbiitti jara kennanna yoo rabbiin sodaatan yoo haqa Jawaar kana hin awwaallu jedhan abbootiin amantaas akkuma beekamu hedduma jiran hundi jaraatu gadi yaanii nuuf falmachuu qaban dubbachuu qaban waa'ee Jawaar. Jawaar qeesiif jedhee miti sheekiif jedhee miti ammas taanaan jechuudha. Uummata Oromoo bal'aadhaaf qabsaa'e. Uummanni Oromoo immoo mirga namaan falmanne mirga isaa falmate. Dhaqeetan Maqalee fudhadhan jenne. Maqaleen kan uummata Oromoo haa taatu hin jenne. Baardaariin kan uummata Oromoo haa taatu hin jenne. Akkuma Baardaariin kan Amaaraa Killilii taate. Akkuma Maqaleen kan Tigraay taate. Finfinneen illee kan Oromoo haa taatudha kan inni falmataa ture. Mirga sanallee falmachuu dhiisee taa'ee jira deebisuu fiditeennaan namichi kun amma immoo mirga eegasii falmatullee Oromoon dhiifnaan ajjeechaatti ka'e amma immoo hin jiraatinaa rakkattaniituma hacuucamtaniituma gabrummaadhuma keessallee hin jiraatinaa jedhee ruuyi namaa baasuu jammaree jechuudha namichi kun. Waan kana ta'eef jajjabaannee nus hamma dandeenyuun qeerroo keenya faana dhaabbannee adaraanis dhaamsa kanan qabu asirratti yoo namni na dhagaheef hundi namaatu ka'ee Jawaarii falmachuu qaba. Abbootiin amantaas hundinuu haa ka'anuun jedhaanis gama kootiin dhaamsa kooti kun. Jawaar nu hundaaf jedheeti nama tokkoof nama lamaa jedhee miti. Mataa isaa tokkittiidhaaf jedhee miti. Uummata Oromootiif jecha miidhamaa jira. Uummata Oromootiif jecha jireenya gaarii jechuudha. Jireenya biyya Arabaa keessa jiraannu
garri caalu irra caalaan keenya nutti tolee jennaan taa'aa jira jechuudha. Itoophiyaatti achi na deemnu jennee. Inni immoo jireenya Ameerikaa keessa jiraatu akka gaariitti jiraatu gabrummaa biyya keenya naa wayya Oromoo wajjin du'uu naa wayya jedhee biyya keenya bilisoomin itti dhaqee galee ofiifuu deebi'ee hidhame jechuudha. Waan kana ta'eef nu hundinuu sagalee ta'uufii qabnaa jedha gama kootiin Jawaariif. Tole Tamirii galatoomisii jecha yaada bareedaa kaastee jirta. Gaafas deebinu immoo gara qeerrootti gaafa hin deebi'u qeerroo biyya keetiif ergaa hin qabu. Qeerroo biyya keessaa qabdee jirta qabi irratti qabi qeerroo biyya keessaa hagarraallee hojii boonsa hojjetaa jirta. Qeerroo sila jammattee hojii kee Jawaar Mohammed lubbuu isaa kan waan fedheen akka fedhe godhee kan baasuu danda'u qeerroodha. Qeerroo qabdee jirta qabi har'allee taanaan borillee taanaan qabsoon kee ol deebi'uu hin qabdu. Kan du'e awwaallachaa jirta. Kan miidhame mana kee geeffataa jirta. Qeerroo rabbi si gargaara. Falmataa yoomiyyuu falmattoota haqaa rabbitu gargaara. Uummanni Oromoo yoo du'es yoo hidhames qabsoon uummata Oromoo boodatti hin deebi'u osoo Oromoon kun jiru. Qeerroo adaraa keessan jabaadhaa hammarraallee hamma boriillee Jawaar Mohammed baastanii booddeellee haga bilisummaatti qabsoon keessan itti fufuu qaba. Namumti kamiyyuu si nyaaruu hin qabu. Namumti kam uummata Oromoo qeerroo Oromoo nyaaruu hin qabu. Qeerroon hin jiru jechaa turan. Qeerroon hin jiru jechaa turan. Qeerroon maalummaa isaa agarsiisaa jira ammarree taanaan. Qeerroon biyya keessaafu qeerroon biyya keessaa maalummaa keessan agarsiisaa jirtu. Isiniin boonna. Ammallee taanaan qabsoon keessan kara fuulduraatti fufuu qaba. Qabsoo karaa yoo ol deebitan mootummaan kun ila duuti hin haftu manatti sin ajjeesaa jira. Manatti irra deemee qeerroo fuuchaa jira. Dhaqee haadhaaf abbaa mana keessaa barri itti qofee gadi baasee fidi mucaa kee jechaanii jira. Tokkomoonni akka jiran hin kennaa jiru. Kanaaf iyyuu qeerroo mana teessellee du'uun kee nabu. Falmadhuu du'i. Yoo falmattee duute biyya keetiif wareegamta. Mana teessee du'uun kee nafu. Adaraa keessan qeerroon biyya keessaa nuti sin faana jirra. Kara fedhe kan du'e rabbi lubbuusaa jannata hin gashaa. Kan dhukkubsate mana yaadu nutu gargaaree nutu bira dhaabbatee lubbuusaa hambisa. Kanaaf iyyuu qeerroo biyya keessaa yoomillee taanaan qabsoon keessatti fufuu qaba. Jabaadhaa sin faana jirra. Qabsaa'aan hin kufaa qabsoon itti fufa. Yoomillee taanaan uummanni Oromoo jilbeenfachuu hin qabu. Jilbeenfatu illee mootummaan nafxanyaa kun amma kufeera. Kufee jira. Amma gaafa kufee jiru oduu ganda keessaa funaanuu jammaree jira. Oduu ganda keessaa biyyi lama yookiin biyyi sadi. Oromoo kutaa tokko keessaa biyya lama yookaan biyya sadi warra yookaan irra hin baane yoo argate jaruma gabaasa. Kanaaf iyyuu mootummaan kun kufuusaa agarsiisa. Shirri jaraa kun immoo jara hin baasu. Maaliif namni waan fedhe yoo godhee yoo namni akkam shira dhadhee abbaan dhugaa abbaan firdi waaqa qofa rabbii qofa nama miti. Kanaaf qeerroo jabaadhaa isin faana jirra qeerroo biyya keessaa jabaadhaa qabsoon keessan itti fufuu qaba. Qabdanii jirtu qaba. Namichi kun osoo qeerroo hin sodaanne osoo wanta jiru kana hin sodaanne Jawaar Mohammedin dhaqee mana yaalaa argatta. Dooktarii si fayyamna. Qeerroo nurraa dhowwi jedhaniin. Maaliif qeerroo maal gochaa jiru? Maalummaa qeerroo gaafa baru. Ammallee taanaan qeerroon biyya keessaa hojii boonsaa hojjetaa jirta. Qeerroo qabi irratti ammallee taanaan qokkee qabi mootummaa kana. Mootummaa nafxanyaa kana sirna nafxanyaa kana sirratti hin hojjetu. Amma yoo dhiistee ol deebite kan kana caalu sirratti dhufaa jira. Bara Milinik uummanni Oromoo harka muraa fi harma muraa ture. Bara nafxanyaa yookiin bara sirna kana keessa immoo sirna Abiy keessa immoo morma muraa jiru. Morma muranii akka horiitti uummata Oromoo darbaa jiru. Kun seenaa keessaallee wayyaannee ni wayya. Dhugaa dubbachuuf jecha wayyaannee wayya. Mootummaan kun gocha gara jabeenya gocha ilma namaa irratti raawwatamne biyya keenya irratti ofii keenyaan mootummaa kana aangoo itti laannee ofii keenyaan uummata Oromootu baatee qabsoo kana asiin ga'ee itti kennee isa machaala 4 kiiloo gashi garuu harka keenyaas deebi'ee akkasuma godhaa jira. Kanaaf falmattoota haqaa isin falmattoota warra hidhame rabbi nuuf baasa. Rabbi nu bira jira waan ta'eef ijoollee biyya keessaa qeerroon adaraa keessan imaana Jawaar Mohammed nyaatina ammallee itti jirtu. Irratti qabdanii jirtu. Mootummaan kun harka kennataa jira. Dhagaa jira. Isa sobanii oduu sobaatiin meediyaa OBN itti gadi ba'anii wanta xiqqoo haasaan kun kufuu jaraa agarsiisa. Kun kufaatti jaraa mul'isa. Kanaaf qeerroon keenya ammallee tanaan hojii boonsaa hojjetaa jirta. Itti muddi isin faana jirra. Qabi irratti hin dhaabanaa qabsoo keessan. Wanta barbaachisee nuti warreen biyya alaa jirru kun isiniif advaanteejii guddaadha. Isin bira jirra wanta feetanii. Kanan jedha. Poolisii Oromiyaa ergaan isinii qabu. Adaraa keessan wallee homaa gochuu hin dandeenye. Yoollee qabsootti makamuu hin dandeenye. Yoollee falmachuu hin dandeenye. Poolistoota Oromiyaa keessaa fuuraa ayyaa humnatti saddaa kana. Adaraa keessan dhaabadhaa.
harka keessan in tokko sina ijoollee irratti in ajjeesina obboloota keessan Oromoo dhiiga keetii bar keessumaa baatee bar haadha keetii bar ati haadha kee ajjeesaa jirta ijoollee adaraa keessan poolisoonni Oromiyaa yoo falmachuu hin dandeenye yoo sodaattanillee in tokko sina irratti in ajjeesina maaliif du'a Oromoon maaliif sin godhi maaliif ni beektu bareechitanii durii kaastanii ni beektu uummanni Oromoo uffee jedhee hin beeku du'aa bo'aa girfamaas ga'ee jira har'allee keessaafu poolisoonni Oromiyaa seenaan isin gaafata seera irrallee hin baatanii nuti gaaf tokko nuu dabartii uummanni Oromoo abadan hin jilbeenfatu isin garuu bor seenaan isin gaafata bor wallaaluuf jirra kanaaf iyyuu adaraa keessa haga danda'ame yoo tarii falmachuu hin dandeenye yoo tarii waa gochuu hin dandeenye obboleessa kee obboleettii kee haadha kee keessaafu maanguddoo keessa warra gadi bee falmatu kana harka maalitiin ajjeesta harka maalitiin gidirsita bar Oromoo jechuun dhiiga keeti poolisii Oromiyaa adaraa keessan seenaa uummata Oromoo ni beektu uummanni Oromoo guyyaa tokko uffee jedhee hin beeku inuma qabsaa inuma du'a inuma gidirfama inuma itti qaama isaa dhabee ta'aa jira kaffaaloo yoo fudhattan kaffaaloo Oromummaaf jecha miidhame ta'aa jira kun maaliif Oromummaadhumaaf adaraa keessan poolisii Oromiyaa maaloo obboloota keessa irraa dhaabbadha maaloo dajjeesina afalmatu maal isin godhe qeerroof qareen ayyooliin abbooliin afalmatan kan keenya irratti miidhamaa jirra keenya irratti wanta hin barbaachifne gochaa hin barbaachifne aarsaa hin barbaachifne kaffalaa jirra adaraa keessan piliis dhaabadhaa nurra yoo hin dandeenye fudhadhaa taara keessan obboleessa kee obboleetti keenya jeesin an kan hin dhaamu jara kanaaf adaraa keessan adaraa Oromummaa bilisummaan kun hunda keenya fayyada isinillee bilisummaa baasa bilisummaan dhufu kun isinillee isa guddaadha jechuudha isinii galee poolisii Oromiyaa adaraa keessan Oromoon afalmatu Oromoon yoomillee tanaan akka inni falmatu akka inni gara fuulduraa deemu yoo gochuu dadhabdan ofii keessanii irraa deebi'a kana isinii dhaama mee maal jette dhumarratti yoo qabaattee waan tokko jedhiitti xumura sagantaa keenya Tamri. Okay. Akka tamma jette yaada jette irratti dabaluun barbaada. Mootummaan wayyaanee maal nu godhe? Mootummaan wayyaanee mataa isaatti iyyuu wayyaaneedha. Mootummaan duraanii akka kana nun goone beektaa? Bara sanas Oromoon dhumataa ture. Oromoon bara sana mirga isaatiif falmate beektaa? Mirga isaatiif falmatee akka Finfinneen keenya ta'u gaafatataa ture. Gaafii sana irratti dhumataa ture. Dhuguma jarri Minilik jennee nafteenyaadha. Kanaaf nu fixan jedhaa turre bara sana jechuudha. Bara sana akkasitti hin dhumne. Bara wayyaanee keessatti Jawaariin nu jalaa hin hidhamne. Bara wayyaanee keessatti Hacaaluun nu jalaa hin duune. Bara wayyaanee keessatti haadha manaatiif abbaa manaa ulfa ji'a 8 ilmoo wajjiniin akkasitti nu jalaa hin ajjeefamne. Kun seenaa bara baraan hin dagatamnedha. Wanti namichi kun nurratti godhe jechuudha. Waa tokko naman goone Oromoon waa tokko namaan hin jenne mirga isaa falmateeti akka kana ta'aa jira. Wayyaaneen walumaa galatti bara wayyaanee akkas hin taane jechuun barbaada. Namichi kun garuu qeerroon akkuma ati jette itti mudduu qaba nuti illee duuka jirra hamman nachirraa gadi kufutti. Hamman nachirraa gadi kufutti hanga 4 kiiloo dhaqanii itti daakuu yoo ta'e nuti qeerroo keenya wajjiniin jirra jechuudha. Hamma namichi sun achirraa darbatamutti ammas sirna wayyaaneeti achitti sirna Minilikii achitti namichi kun nuti taphachaa jira. Oromoo lafarraa daguugaa jira. Oromoo balleessuudha. Seerri ittiin kee Oromoo balleessuudha waan ta'eef qeerroon itti mudduu qaban jedha. Kanuma yaadni kan koo. Okay, sagantaa keessatti duratti immoo wanti itti dabalu jira. Innis maal sitti fakkaate? Adaraa keessa namumti an Oromoo rafiin jettu. Namumti Oromoo taatan Oromoo qulqulluu warri taatan. Paartii feetan deeggara mootummaa kaallee deeggara uti nama keessan hin qabne suntu itti gaafatama garuu lubbuu Jawaar Mohaammed nuu baasa adaraa keessa seenaa isin gaafata adaraa gadi ba'aa falmadha lolli yookiin qabsoon kan jammaru yookiin lolli kan itti deemuu qabu dabareedhaan miti gamtaadhaan bareeda maal Oromummaa keessan waakkachuuf deemtu moo mootummaan kun gaafa inni kufe eessa dhaquuf deemtu wayyaanneen kan isheen akkas nu goote iddoo dhaqu gaafa qabduuf iyyuu waa iddoo galtu gaafa beektuuf iyyuu akkas nu goote. Bara sana waliigaltee keenya poolisiin Oromiyaallee hundillee waliigalteedhaan injifanne ammallee keessaafuu Oromoodha kan jettan keessaafuu ayyooliin abbooliin abbootii amantaa abbaa gadaa haadha siinqee abbaatti qabeenya jarreen kun mee eessuma jirtu isin Oromoo miti moo mee eessuma jirtu moo Jawaar Mohaammed sirraa qiin qabu mee as baas jirra jedha maaliif qoostu bor yeroo inni wayite
yeroo gadi baatanii boossan ittiin qaanfattanii isinillee yaasisu seenaan isin gaafata. Kaleessa Jawaar faana jirra jettanii kaleessa Jawaar simattanii turtan gaafa Jawaar galee Finfinneen keessa maal fakkaata ture? Uummanni akkamitti yaa'e? Akkuma gaafa gammachuu wajjin turre gaafa gaddaallee wajjin hirmaachuun dirqama Oromummaati. Oromummaa waaqattanii salleen deemtan. Kanaafiyyuu adaraa keessaafuu jarreen amma maqasan dhahee kun adaraa keessan lubbuu Jawaar Mohammed adaraa keessan seenaanis seeraanis itti gaafatan jalaa hin baatan itti gaafatamtu itti qaanoftu mootummaan kun ni kufa kufuullee gaheera mootummaan kun ni kufa abadan osoo qeerroon jiru osoo qarreen jirtu abadan mootummaan kun sirnaaf xeenyaa kun uummata keenya fixee akkas gidirsee ani sabboonaadha jechaa naaf xeenyaan ekeraa miliiniik nurratti ijaaree ummata Oromoo seenaa isaa balleessuuf kan deemaa jiru kana qeerroon arrallee tanaan borillee tanaan ol deebee ciisaaf hin jiru abadan. Kanaafiyyuu adaraa keessan jarreen kun jarreen amma dha'e maqaa keessan gadi ba'aa falmadhaa. Jawaar Mohammed ilma keessani, Jawaar Mohammed qabsaa'aa keessani, Jawaar Mohammed ayyuu keessani, Jawaar Mohammed ija keessani. Isinarra garuu paartii bilisiginnaa paartii jechuun OPDO dullatti kan kaleessa dhiigalmaan Oromoo dhugaa turte nurratti jijjiirtanii fiddanii malee sanuma Itoophiyaa isin dullatti see OPDO sana kaastaniitiyyuu jijjiirtanii haala kanaan fiddanii bilisiginnaa paartii jettanii malee kun paartii bilisiginnaa paartii jijjiirama hin qabu dullatti OPDO durii ka'ee jira kun waa biraa miti. Eenyuun sobdu isin eenyu har'a gadi baatanii afaan qabdu nutuyyuu beekaa nutu danda'aadha nutu ayyuu yoo jettanii hin sobamina ofii keessanii haasoftu malee dhaloonni kun hin sobamu abadan nuti ni beekna. Sirna kan naafteenyaa kana deebistanii ijaaruudhaaf gaaffii warra naafteenyaa deebisuudhaaf paartii sin baastan bilisiginnaa paartiin kun OPDO dullatti kan kaleessa dhiigalmaan Oromoo dhugaa turte jijjiiramni isee kanuma wanti biraa hin jiru haala jijjiirtanii malee sanuma. Kanaafiyyuu bilisiginnaa paartii kana kaleessa dhufe ummanni Oromoo garuu bara baraan qabsaa keessa ture. Ummanni Oromoo bara baraan aarsaa kaffalaa ture. Ummanni Oromoo mucaa isaa, abbaa isaa, haadha isaa itti dhabee jira. Garuu bilisiginnaa paartii jettan kun isinarra kanatti argatanitti gortan kana gaafa mootummaan kun aangorraa kufe isinillee wajjin gaafa yookaan Asmaraa yookiin iddoo tokkotti galu yookiin daarii bahirratti galu sana isin wajjin achi galtu moo asitti haftu moo as deebitanii illee aan Oromoo jettanii mee as dubbattu. Mee xiqqooruma see mee itti yaada. Namni kamiyyuu mootummaan kamiyyuu aangoo ni yaabbata ni bu'a. Kanaafiyyuu Mallas Tigree ture. Tigree yeroo ta'u uummata Tigraay utuu bulchuuyyuu uummata Oromoo akkas godhee hin beeku. Yoo maaliyyuu ta'e abbaan fedhaa bushu uummanni Oromoo dantaa aangoo hin qabu. Nuti dhimma aangoo hin qabu. Nuti gaaffiin keenya deebiin keenya hin arganne. Kanaafiyyuu taanaan abbaan barbaadaa bushu uummanni Oromoo aangoodhaaf miti kan inni falmataa jiru, kan inni qabsaa'aa jiru. Nuti aangoo hin barbaanne. Aangoo osoo barbaanne aangoo nurka ture. Lammaa Magarsaa Oromoo qulqulluudha. Garuu dabarsee kennee jira naafteenyaa kana amanee nuu ta'a jedhee naafteenyitti kennee jira. Naafteenyichi immoo harkaa fuudhee imaana fudhatee 4 kiiloo yookiin 4 kiiloo seenee uummata Oromootii siniin beeku jedhee nu kaadee jira. Naafteenyaadha. Bakka citee guba iddisaa waan naafteenyaa ta'eedhaaf jaraaf gaaffii deebisee uummata Oromoo bara meeqa siqaa ergaa ture. Uummata Oromoo bara meeqa rakkataa ture har'allee rakkisaa jira. Bara duris mootummaan kun wayyaannee faana ta'ee waan OPDO ta'eedhaaf jara faana see dhiigalmaa Oromoo dhangalaasaa ture. Har'allee sanuma kaayyoon isaa waa biraa miti. Kaayyoon isaa uummata Oromoo balleessuu, uummata Oromoo akka inni gaaffii isaa gaafatan hin deeffanne gochuu, sabboonaa kan jedhame ajjeesee fixuu kana murtoo mootummaa kanaa. Kanaafiyyuu mootummaa kana kuffisuun immoo amma yarattee jira. Karaa cufame kun mootummaa kana jilbeenfachiisaa jira. Jarri kun gadi baay'ee dubbachuu dhiisanii malee irraa haasa'uu dhiisanii malee mootummaan kun kufee jira. Jilbeenfachuu ga'ee jira. Garuu boriitu warri itti gaafatamaa jalaa hin baane kun arramee as deebi'a. Saba keessa ni wayya. Uummanni Oromoo qulqulluudha. Uummanni Oromoo gowwaa miti. Uummanni Oromoo garuu gara laafessa. Gowwaa miti Oromoon gara laafessa. Kanaafiyyuu warreen akkasii kun mee as deebi'a. Oromummaa isinii wayya. Oromummaa keessaniin gurgurinaa birriitti. Oromummaa keessan Oromummaa dhiiga. Maal akkamitti namni birrii argate Oromummaa isaatti. Waan fedhan fudhadha waan fedhan godha garuu gaafa dhugaan dabu. Gaafa dhugaan awwaalamu. Dhugaan harka Rabbii jirti. Isin har'a yoo birrii fudhattan har'a duwwaa dandeessu hin beektan gaafa duutan. Kanaafiyyuu adaraa keessan Oromummaa birrii jijjiiramu bara kamii keessallee hin turre. Kunoo amma argaa jirra. Kunis garuu raajii dhumaaf. Mootummaan kun gaafa inni kufe. Gaafa inni biyya kanaa bahee deemu. Isin wajjin deemtu moo
as deebitanii aan Oromoo jettu mee nutti hima kana bicha gaafa nuti jira yoo dakki nuti Oromoo jettani as deebi'a sinii wayya saba keessan kanaaf iyyuu warreen silama asa waame kun lubbuu Jawaar Mohammed adaraa keessan nuuf baasa adaraa keessan lubbuu Jawaar Mohammed nuuf baasa kana jechuun barbaada galatoomaa dhaggeeffattoonni Kadiroo Elemoo tamri xumurree jirra yaada keenya. Okay, galatoomaan jedhanii anillee yaada bareedaa kaastee bareedaa dubbattee waan silaa dubbadhu atiyyuu dubbatteetta yaadni kiyyas illee kanuma adaraanis kan hin jedhu gama kootiin akka Oromoo tokkotti akka intala Oromootti adaraan lubbuu Jawaar hambifannu nama akka Jawaar deebineen argannu adaraa gadi bahaa dubbadha lubbuu Jawaar hambifannu yaa Oromoo anillee kana jechuun barbaada gama kootiin Jawaar ummata Oromootiif qaaliidha ummata Oromootiif ija Jawaar ummata Oromootiif jedhee ofii isaatii miidhame nama namaa jedhee miidhame nuti immoo miidhamuu fi qabna qobaasaa nu ifatti baasu jedhee ofii dukkana keessa galee waan kana ta'eef mootummaan kun sirna nafxenyaatiin achitti nu balleesse sirna mootummoota duraaniitiin irra caalaadhaan kun kan isaa akka inni nu miidhaa jiru. Innillee booda dhugaadha akkuma tamma jette gara Maqaleetti gara fedhetti galuu danda'a biyya Oromiyaa keessa lamuun jiraatu inni rabbi san jiraachisini warri kaan immoo warri maqaadhaa afaan Oromoodha jettan warri dhageettii qabdan ummata Oromoo biratti warri beekamtii qabdan warri miidiyaa gurguddaa qabdan warri Oromoon addunyaan isin daawwatu as baha Jawaariif sagalee ta'a as baha hayyoota keenyaaf sagalee ta'a. Jarri kun mirga keenya tunuu falmanu mirga Oromummaa su falmatamanu hidhaman malee waa namaa hatanii miti waa namaa saamanii miti nama ajjeesanii miti kottaa dubbadhaaf hin jedhaanis waamicha kooti gama kootiin Jawaariif sagalee haa taanu Jawaariin hambifannu galatoomaan isiniin jedhaanillee. Hayyee galatooma dhaggeeffattoonni Kadiroo Elemoo faana waan turtaniin galatooma jechuun barbaannaa turtii gaarii haa goote nu yaadidhaaf.